Abrashii fi Hermeellaanii haala kanaan sapiraayisii ajaa'ibaa taasisan jechuudha. Innaa innillee baay'ee itti gammadee baay'ee tokkotti gammadee jechuun hanga jalaa baduutti gahee jechuudha. Innaa meeshaalee mana keessaa akka algaa TV fi kan kana fakkaatan hundasaa akka guutuuf waadaa galeef jechuudha. Sammaleellee moo'ituu chaanaalii yuutuubaa baneeti kan inni kennee fi mucaan baay'ee itti gammadee keessisaa baay'ee gammadee jechootaan ibsachuu wallaale jechuudha. Innaa baay'ee waan das nama jedhuu fi waan fudhatama namoota biratti qabudha kan isaan hojjechaa jiranii. Innaa Hermeelladhaan immoo yaada kana fiddee moo'ituu akka isa kanaa gargaarree bakka kanaan geenyu taasisuu keetiif baay'ee tokko si galateeffadha. Galata guddaa na biraa qabda. Innaa akka ati laphee qulqulluu qabdu natti argisiiste baay'ee si galateeffadha. Galata guddaaf si barbaachisa. Kanaafuu naaf galatoomii naaf jiraadhu jedheeti kan inni galateeffate jechuudha. Innaa nagaalleen irraafannee nagaa jaalalli waaqayyoo lafaaf iddoo jirtanitti siniif haa ta'u. Anis obboleettiin keessan nagaa fayyaa kooti. Bakkaa fi lafan jirutti nagaa fayyaa koodha. Viidiyoo kana immoo laayikii, sabiskiraaybii, sheer gochuu immoo hin irraaffatina. Innaa akkuma beektanii kaleessa viidiyoon hojjechuun natti haa tolu baatullee malee jechuudha. Viidiyoo yeroo babbaay'atu moo'ituu akka nu jenne si taasisa. Innaa akkuma argitanii amaanuu isaanii kan baadiyyaa irraa fide Hermeelladhaaf sababa kan ta'eetu amaanuun akka katamaa Addis Ababaa galu kan taasise amaanuudha. Hermeelladhaa jechuudha amaanuu. Innaa kanaafuyyuu Abrashiin moo'ituu sababa kanaaf wanta kanaaf ka sababa ta'ee Hermeelladhaa baay'ee galatoomii baay'ee si galateeffadha. Galata guddaa na biraa qabdaa jedheen jechuudha. Innaa akkuma argitan kaleessa Hermeellanii kan isaan jiran jechuudha. Hermeellanii mana ajaa'ibaa kireessiteeti kan isheen sapiraayisii taasiste. Har'a immoo ani chaanaalii banee fi sapiraayisii isa taasisa. Sapiraayisii irratti inni dhufa yeroo baay'ee akka itti gammaduu fi baay'ee akka itti gammadu abdii qabna. Innaa nama baay'ee gara laafessa nama fayyaalessaadha amaanuuni. Kanaafuu moo'ituu sapiraayisii gochuudhaaf duubatti hin deebinu. Akkasuma moo'ituu meeshaa mana keessaa wantoonni isa barbaachisan baay'eetu jira. Isa sanii moo'ituu ni guunna fi jedhaniiti kan inni isaan haasa'an jechuudha dursa irratti. Innaa amaanuun ni dhufaa jedhanii amaanuun dhufnaanis moo'ituu innaa bakka ni bareedda minaamin jedheen jechuudha. Dhugaa wannaan adda addatti walitti bareedna lakki walitti bareedduu jedheeni. Innaa haala saniin haasa'anii booda har'a sapiraayisii ajaa'ibaa tokko siif qabna. Sapiraayisichillee maalii hojjettee gammatii jedhaniini. Innaa gammatuun garuu natti ulfaata. Kaleessa mana duwwaadha har'a oomisha san ta'e jedhee yaada jedheeni. Innaa hin arganne jennaani maa hin argamu waan bira garuu wanna yaaduun jiru jedheeni. Innaa isin cannaqiniitii wanta jiru hundaa itti mijatteeni Hermeellanii. Innaa akkuma argitu wanni hunduu yeroo booda ni astakaakkalamaa. Wanni hunduu yeroo booda ni dhufa. Namni tokko gaafa bakka karoora wayii qabaate hojiiti isa barbaachisa. Hojii saniif moo'ituu sababa kasiif ta'u siif hin dhufne sapiraayisii si taasisna. Innis maalii hojjettee kaameraan hin argitaa miti jedhe eeyyanii. Innaa sababbiin kun yuutuubii kan amma viidiyoo dalagaa jirru yuutuubii amaanuu tuub jedhu chaanaalii siwannee jirra jedheeni. Amaanuunis baay'ee itti gammadee jechoota dhabiif dhuguma moo anaaf moo jedhee waaqa ta'e itti marame jechuudha. Innaa baay'ee itti gammadee jechuudha. Yeroo waan tokko sitti daddabalamanii yeroo bakka dhati nan ta'a jettee yaadne siif ta'u bakka ati nan gaa jettee yaadne gaafa geessu bakka ati nan dhaabadhe jettee yaadne gaafa dhaabbattu jechoota dubbattuu fi waan gootu si harkaa badaa. Keessi kee baay'ee gammachuun guutamus imimmaantu si hudha. Kanaafuu jechan isiniin ibsuun qabu baay'ee naaf galatoomai. Bakka waan hin jedhu wallaalee gammachuudhaan kan guutamirraa kan hafe jechuudha jedhee. Innaa meeshaan moo'ituu meeshaalee mana keessaa
kan akka algaa fi akkasuma televiziyoonii minaamin kasi barbaachisu hunda kan waliin deemnee manatti si guunnu ta'a akkasuma mooytu isa immoo waciinatu si danda'a jedhan jechuudha waa Abrash dhugaa rabbii bakkanatti baratii dhiira namaati dhugaa rabbii namni nama ofiitii yaaduu kanatti jechuudha nama akkanatti beekumsa kan ta'uu danda'a jechuudha namni haganatti akkanatti nama karaarra qabee akkas namatti nama guddisuuf yaadu hin jiru jechuudha gaarummaa isaa agarsiisa fayyaalummaa isaa agarsiisa qulqulluu ta'uu isaa agarsiisa jechuudha dhugaa rabbii obboleettiin waan jettanii nageenyi kaleessa jechuudha ati garraamii namaati ati qulqulluu namaati namoota si cinaa jirantu akkati badduu fi akkati karaan taanirra qabatu si taasisaa jira malee ati garraamii namaa turte jette eeyyan dhugaa rabbii ammallee garraamiidha garuu haalonni tokko akka isa dogongorsan isa taasisee malee jechuudha እና kanaafuu baay'ee si jaallanna baay'ee si kabanya jedhaniini እና wantan isiniin ibsuun qabu dhugaa baay'ee naaf galatoomai Hermeellaa Abresh baay'ee naaf galatoomai jedhanii እና jechan isiniin ibsu baqa jechina ala baddeedhe እና Hermeellaan rakkoon qabu namoonni tokko jecha ibsachuudhaaf gaafa jedhanii jechoonni jala hafan jira jechoonni jala hanqatan jira gammachuurraa kan ka'e saniifuu keessi keetu nutti hima waan ta'eef rakkoon qabu nu ibsuudhaaf hin cinqamini rakkoon qabu nu ni fudhanna akka itti gammaddu ni beekna waan ta'eef ati ibsuun kee dirqama miti akkanattu si hubanna jetteeni እና ዋው ከለከ ወል አርገቴ dhugaa rabbii Hermeellaan illee gara laafitti ta'uun ishee eenyumaaf iyyuu namni amma sa'aatii ammaa kana obboleewwan itti kennaan jirtu waan ta'eef isheen immoo itoo nama hin beekne tokko kiraa ji'a takka 30,000 kan kireeffamu kan waggaa tokko kireessifuun isheetu baay'ee jechuudha naannoo 300 jala kan dhufudha jechuudha kan isheen ittiin kireessiteef jechuudha እና amaanuun illee baay'eetti gammadee እና amma kasiyaafuu malaaxaa kana oskachuu bichaadha kanaan booda malaaxaan kunis hin mul'atu minaan jedheetti qallada እና dhugaa rabbii viidiyoon isaan hojjetan haala kanaan deeman taanan hedduu namatti tola akkatti rakkataa kaasan taanan akkatti dadhabaa gargaaran taanan namoonni tokko hojjechuu osoo danda'anu hojjechuu fedha osoo qabanu gaafa gargaarsa dhabanii bakka kufanitti namoonni hafan jiran jechuudha garuu mooytu gaafa bakka namni kufeessanii namni ati kuftisanii namni si kaasu jiraate bakka barbaadde ga'uu ni dandeessa gargaarsa nama tokko si barbaachisa namni kamiyyuu gargaarsa osoo qabaate baay'ee namatti tola eetii yaada እና haala saniin akkasitti shaashambaa jedhanii amaanuu gammachiisan jechuudha እና ቪዲዮን ከሌሳ ገዲሳን ከነፈካታ ላይክ ሰብስክራይብ ሼር ጎቹማ ይነራፈትና ባይ ባይ